kaan rabbi isinirraa fuudheera, kaan mana hidhaa galeera. Kan nu buqqisaa ture, kan nu qaanessaa ture, kan faallaa nutti deemee waraana nutti bobbaasaa ture, kaan qaallitti jira, kaan immoo rabbi fudhate sinuu beektu. Injifannoodhaan aarsaadhaan as geenne. Mootummaan naannoo Oromiyaa injifannoo kana lafa qabsiisuudhaaf kallattii maraan jiruuf jireenya uummata keenyaa jijjiiruudhaaf karoorsee xiyyeeffatee hojjechaa jira. Karoora isaa keessatti dhimmi murteessaan carraawwan Oromiyaa keessa jiran tokko tokkoon baruudha, hubachuudha. Carraawwan sana immoo karoora qopheessee hojiitti hiikuudha. Akka Harargeetti carraa guddaan jiru tokko jimaadha, kuduraaf muduraadha.